laali alaa kitaabillaahi wa sunnati rasuuli. Tazawwajuu biddiin ayyuhal ajyaali alaa kitaabillaahi wa sunnati rasuuli. Sila sin dhabamu walitti gufachuun jireenyuma keessa waa xinnoo mufachuun yoo tokko jarjares tokko sabrii gochuu sababa walitti dhufaniif yaadachuu suuta wal gaafachuu wal gorfachuu malli alaa kitaabillaahi wa sunnati rasuuli. Rakkina xixinnoo waliif asabarru akkuma agarre walitti hin jarjarru suuta walii gorsaa jiraachuu abarru akka fakkii gaarii taanee qaxxaamurru rabbiin nu haa gargaaru nuuf haa tolu haalli alaa kitaabillaahi wa sunnati rasuuli. Atis yaa obboleettii rabbii kee sodaadhu duraan nama rabbii sodaatu filadhu haala jireenyaa kaafiraa irraa fagaadhu uffannaa tolfannaa islaamatti hidhadhu diinii kabajadhu aduwwii kee laaliin alaa kitaabillaahi wa sunnatu rasuuli. Rabbiin si kallaqee qadrii kee guddise quraanaan dubbatee ifatti mul'ise garii ibaadaallee kan sirraa laaffise salaata masjiidarraa mana kee caalchise amrii jajjabaatu dhiiruma baachise yaa obboleettii mee yoo gaafii koo dhageesse ilaahiin si kalqee maal sitti balleesse waa'ee kee quraanaan dubbate jabeesse ajaja haaliqaa martee lafa keesse maaltu qaama keerraa ijaaba fageesse amri rabbii diddee kan eenyu dhageesse maalta duwwii rabbiiti wal si fakkeesse kuffaarri si abdatee mooteela qopheesse rabbiin ijaabiidhaan qadrii kee fageesse nama amri isaa didee waan inni qopheesse mee maal deebisuudhaaf eegaa jirta teesse maaf dirree of keesse qaama kan kee qaalii alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yaa dubartii maqaaf islaama jedhamtu kan wama nafsiin kee ta'i jette taatu kan salaata qofaa islaamummaa seetu islaamummaan uffannaaf seera qaban seetu akka islaamaatti uffachuu boodatti hafuu seetu faashina awurooppaa kan qarooma seetu akkasuma ta'aa kan soomte salaattu faallaa quraanaatii uffannaan sii guutuun uffatan jedhamu waan uffata fakkaatu ofitti maxxanfattee biyya keessa ooltu itti hodhamuun dhabu waan ba'uun fakkaatu amantii siitu lama wamti siin dhamaatuuf tokkoffaan islaamummaadha inni siin salaattu tokko faranjummaadha yeroo uffattee kaatu wallaala jechuuttis waan namatti ulfaatu beekumsa afaan hundaan jira gabaa guutu waan uffannaan dubartii islaamaa fakkaatu argaa jirti daawaa dhamatu hundisaatu garuu azaabni rabbii akka inni jabaatu ni beeyta akka hin jirree bakki itti baatu kanarra duniyaa irratti akka feete taatu duniyaan dunaadhuma baay'ee turuun taatu har'a ooluun beeytu maal akka fidu galgalli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuulii. Yaa dubartii islaamaa sittan lallabaa rabbiin si qajeelchuu mala abdiin qaba uffannaan dubartii shartii sadii qaba awwala carqiinsaa yabbuu ta'uu qaba kan qaamatti hin maxxanne bal'aa ta'uu qaba bal'ataa dheerata kan taane gabaaba kana sadan dhabnaan uffatummaa dhaba akkanatti uffadhaa jedhe rabbiin jabaan suuraa ahzaab laalii waa'ee jalaa biiba gorsi riyaa gaariillee kabajaa qaba kan rabbii si kalqee maaf sirkatti jabaa yaa dubbii hijaabaa haajaa dhabe kunneen alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yoon qaama koo dhoysee baammanaa naan dhufu jedhee jarri qaama baasee bakkee hafu baammanaa bareeda keetiif jecha dhufu kan ammas hin senne si wajjin gulufu abadaniin fufuu kan isaa jaalallee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Muuminni kan diiniif jecha si filatu qaamni kee dhaabni kee umaatti hin fakkaatu. Jaalalli kee abad biratti moofatu akkasiin filadhu qabaatus dhabaatu wama wal fakkaatu yaada walii laali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Quraanni waa'ee hijaabii mee banadhuudhaan dubbatee suuraa azaabii mee banadhuudhaan jabeessee seenate rabbii mee banadhuudhaan mee jette taa'in ammatti qophaa'ii gaafadhu siyaa'ee hijaabni kun maali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Faashina yeroo kamuu takkaan jijjiiramu utuu bareedamu gahuudhaa jalii alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yaa jarri dargaggoon fuudhee mana ba'e yaa kan fuuti keessan fuudhe islaamaa ta'e yaanni isin walitti dhuftan diinii ta'e alhamdulillaahi rabbi isinii ta'e wal bira isin kaa'e jireenya halaalii alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yaa Rabbi maqaa kee gaarii sitta ta'u akka manni jaraa mana islaamaa ta'u mana nasrii diinii simachuuf qophaa'u gaafa maqaan rabbii nurkatti ol ta'u mana nasriin taa'u nu taasis jaliilee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Gooftaan keenya rahmaan sina qanansiisu rakkinaa bal'inaa sina safarsiisu jara duniyaa akiraatti wal jajjabeessu jara shari'aadhaan fuudhee wal buusisu rabbiin abadaasu addunyaa halaali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yaa diinii jireenya irraa borii talchu kan beekaa bollaalaa hunda walii galchu kan jireenya ilmaan namaa qaqqajeelchu ergamaa rabbii irraa laalanii tolfachu irratti of qajeelchu tolfachuudha haalli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Ayyaa jiruu gaarii gadaan jijjiiramne bustaanii gammachuu yaa asheetan goyne Diriiraadha yoomuu birraa darban qabne, hayaatuun fil islaam yaalazzaan kuufamne, ni'maa daangaan qabne, jamaalii jamaalii alaa kitaabillahi sunnati rasuuli. Yaa seera rabbiin nu kaa'e, jamaalii jamaal, hayaata muslimaa faa'e, jamaalii jamaal, namni irra deeme milkaa'e, jamaalii jamaal. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, galata ilaahi, qananiidha kulliin alaa kitaabillahi sunnati rasuul. Karaa diiniin keenya guddina qabeenya, hin ta'in jabeenya, lamaan nim kallaale alaa kitaabillahi sunnati rasuuli. Tazawwajuu biddiin ayyuhal ajyaali alaa kitaabillahi sunnati rasuuli. Tazawwajuu biddiin ayyuhal ajyaali alaa kitaabillahi sunnati rasuuli. Namna jumtanii mana gam tokkee guuttachuu, fuutanii amri nabiyyi dhugaa gochuu, jireenya siraa jarmiya gammachuu, duniyaara galfachuu, akhiraa oomishachuu, kanaafuu dhafuuchuu muumintoonni kulliin alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Yaa jamaamee dubbii kana laaffisinaa, dhiirri yoo baay'ate sin jiru baammana, dubartiin baay'attus meerre haati mana, mee qalbiidhaan laalaa deebii gaafii kana, rakkoon jiru kana furmaanni isaa maali alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Jiruun biyya duniyaa kan kophaan dhibamne, yaa jireenya nama fuudhee mana hin qabne, onamanni bultiin keessatti hin jaaramne, gumeenaati mana qoodarraan fudhanne, jiruu ifaan qabne dukkanuma kulliin alaa kitaabillahi sunnatu rasuul. Mee qadhiisee taa'utu bulchuu danda'u, qananiisaaf beeku himan hin dhaga'u. Utuu taa'ee hawwuu kan dulloomu ka'u, umriin zabanammaa kunoo gadi hin taa'u, booda gaabbuuf taa'u, as deemte galgalli alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Gariin ni sodaate yoon fuudhee rakkate, nan fuudhatuun biddeena gaarii baafadhe, gaafan duniyaa gaarii lafatti kuufadhe, gaafan mana akka baluutti ijaarradhe, tuu hawwu kas jedhee susun tuure fuulli alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Gariin ni sodaate yoon fuudhee rakkadhe, nan fuudhatuun biddeena gaarii baafadhe, gaafan duniyaa gaarii lafatti kuufadhe, gaafan mana akka baluutti ijaarradhe, tuu hawwu kas jedhee susun tuure fuulli alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Maal jettamee dargaggeessa, furmaanni isaa maal? Khayrii guddaa dhiitee teessa, furmaanni isaa maal? Bultii waan baay'ee bayeessa, furmaanni isaa maal? Oomisha ilmaanii gammachuun guddaanii qurratu ayuuni hikmaa rabbii ilaalee alaa kitaabillahi sunnatu rasuul. Utuun fuudhineessa baha jettee teessa, khayrii guddaa keessa qooda dhabuu maali alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Keessatti jarrarra kitaaba qara'u, nan arga irra caalaa kanuma yaadda'u, maaliinan bultii jaarradhaa akkam ta'u, duniyaan ta'aabamne harreessaa ba'u, kanaaf biyyaa yaa'u kunoo irra caaleen alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Jarri immoo barnoota zabanaa barate, erga qaxaramee waa mindaa argate, akka baluuttan fuudha jedhee tilmaammate, mindaan taa'u miti baatiyyuu hanqate, tuuqa buurakkate taa kunoo laalee alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Muumina sadiif rabbi taadii galee, numatu yaqiina ofirraa dhabe malee, gariin hin dagatee kaanis hin wallaale, tokko nama karaa rabbii irratti lole, baallama nuu galee hadiisarra laalee alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Lammaffaan nama taabu ganamaa galgala, obbaa suuraaf jecha garbichummaa jala, sadaffaa muumintootan isaa wari jala, wal fuudhanii bultii jaarratan halaalaan, jedhee rabba laalaa naanatu wakiilii alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Numatu amri islaamaa lafatti dagate, kanaaf aadaa yahudaa nutti taphate, fuuti islaamaa hafee biyyuun rakkate, keessatti yeroo ammaa amriin jajjabaate, hundinuu baqatee hafee ragaa illi alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Amri nabiyyiinumaa fi adeemee qajeel, nama khayrii barbaaduu fi adeemee qajeel, jireenya keenya tolchuu fi adeemee qajeel, namni akki barbaadu akki arguun nabdu, lamuu karaan baddu ija gaarii laali alaa kitaabillahi sunnatu rasuul. Duniyaa dhaabbachuuf bultiidhaan jaallachuu, maaliif of dagachuun jijjiiramuu yaali alaa kitaabillahi sunnatu rasuul. Ati sochiin isiin kan sii kennu rabbi, xinnaatus guddatus hin taa'in taabi, ta'aabaa kadhachuudha qalbeeffadhu dubbi, harka maratanii hin eeggatan qaybii, yoos gammaddi qalbiin bitaa mirga laalee alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Hojii jennaan waan gurguddaa qofa laalle, of jalatti dhiibne sente nagaraalle. Waa xinnoo jalqabne guddisuu wallaalle, yoo callisnee teenye harka namaa laalle, diiniitu nuun gallee jechuudha moo maali alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Hojii jennaan waan gurguddaa qofa laalle, of jalatti dhiibne sinte nagaraalle. Waa xinnoo jalqabnee guddisuu wallaalle, yoo callifnee teenye harka namaa laalle, diiniitu nuun galle jechuudha moo maali? Alaa kitaabillaahi wa sunnatu rasuuli. Rabbiin naaf jira, masgiidattan gala, zikrii qofan jedha ganamaa galgala jedhee taa'ee gariin Rabbiin tawakkala. Kun halaakamuudha, hin ta'u tawakkula. Ofiifis ta'aabaa Rabbii kee kajeeli, alaa kitaabillaahi wa sunnatu rasuuli. Rabbiin keenya dhugaadha, gooftaa quwwaa qabu, waan kallaqee jiraachisuun isan dhibu. Sababaaf ta'aaf malee waan dadhabu, gargaarii razzaqaa nama waa taabu, hojjataa kadhachuudha namni qabu aqlee, alaa kitaabillaahi wa sunnatu rasuuli. Ta'aabuun dirqama Islaamaa, kun sunnaa rasuuli. Ibaadaan akkam ta'ama, kun sunnaa rasuuli. Yoos namaa barjooma raamaan, kun sunnaa rasuuli. Anzaayitee jechuun maqaa gaafachuun hojjechuu baqachuuf nu galeera mallee, alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Bar Islaamummaan fayyaa qabaannaani, hojjechuu baannaani, na'uuzu min al-khusli, alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Jara amri Rabbiitisu wal filatu, gooftichi rahmataa si nama rarfatu, ilmaan saalihootaa kan irraa dhalatu, fakkii bultii Islaamaa namni irraa baratu, kan hundi laallatu, fakkii jiru qaalee, alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Namni karaa kee irratti walitti dhufu abadan takkaa bakka malletti hin kufu, sabbaree dabarsaa rakkoo isatti dhufu. Yaa Rabbati eegi akka hin dhoofne gufuun, rahiimu ra'uufu ija khayri ilaalee, alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Keessoon diinii kanaa utuu namaa galee, bultii isaanii ijaaruu akka Islaamaa malee, millaa nabii Rabbii keessatti of ilaale, fuudhanis kennanis akka nuti ilaalle tolfannuuf, yaa ijoollee, akka hin seenne juuliin, alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yaa namni imaaniin qalbii isaa irra ga'e, warra isaatiif abbaa manaa gaarii ta'e, ammas ilmaan isaatiif abbaa gaarii ta'e, haqqii ollaa bitaa mirgaa eegu ta'e, karaa Islaamaa ta'e sochiin isaa kulliin, alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Mirlaa rasuulami nabiyyul mukhtaari akka hordofannu bobbaa karaa gaari, kan wamti isaan dhaaman hundumtinuu khayri, dhangaa biyya lamaa milkii har'aa bori, qabadhu irra gorii adeemi qajeeli, alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Waa tole karaa rasuulaa, jamaali jamaal, nu barjoome rabbanaala, jamaali jamaal, namarra deemuuf qajeela, jamaali jamaal. Hammuma dandeenyu hojjetaa teenyu, hojii biran teenyu, qawli waa malee, alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Du'aayi kadhataa, Rabbumaan abdataa, wal jajjabeeffataa adeemuudha mallee, alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. تزوجوا بالدين أيها الأجيال، على كتاب الله سنة الرسول. أجبك nama diinii qabu, nama taabbatu, qabaatus dhabaatus dhowwachuun hin taatu. Kenna ergamaan Rabbii kennan alaallatu, gaafa Aliyyiin Faatumaa ni kaayidhatu, fakkiin uffataatu hintala rasuuli, alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Nikaa hidhachuudhaaf Aliyyiin waamame, wamti inni ittiin nikaa hidhatu dhabame. Hojii dhiisee miti, garuu yerootu dhabame. Hojii daawaa Islaamaa jararra kaa'ame, yeroo kam taa'ame? Yawman fil layaali, alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Jubbaa tokko qabaa kan isaan kennaniif, isuma fidadhu hidhuuni kaadhaani. Nabiyyuma duraan hadiyyaa kennaniif, isuma fidannaan hidhame ni kaani. Yaa miizana diini, wamti kaasu maali? Alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Diiniidhaan miizanaa kennadhaa sinisi, akki nabiin Rabbii kennatan akkasi yoo jenne, nabiyyiin waan qaban gaafasi kan jedhee mugguutu jira namni akkasi. Fahmii isaatu ammasii hamtuudha wallaalli, alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Walaakin waan dhabne ergamaan ilaahi uduhiyya gaala 100 qalanii, wallaahi baayaa ridwaan gaafa jetal wadaa'i dhibbinuu kan isaaniif taarika qara'i utuun qabne, kun hundi eessaa dhufa gaalli? Alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Ergamaa Rabbii jabaadha, seenaa isaanii ilaal, hojjetaa hojjechiisaadha, seenaa isaanii ilaal, millaa isaanii hordofuudha, seenaa isaanii ilaal. Karaa nabiyyichaa hundumaa qoricha, maallaaliin gowwichaa dukkanni sindaalin, alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Inni bu'aa qaba, maaliif abbaa dhabaanu malee eenyuun qaba? Diiniin keenya aali, alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Taasisu rakkoo muumintootaa kan jara yaachisu, nama diinee kanaaf fidaa of taasisu, Rabbiin nu haa taasisu.